بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعد وبعد. Obboleeyyan Islaamaa kabajamoo fi jaallatamoo, guyyaa har'aan tanaa komaandi poostii Rabbiin samii gubbaadhaa labseen har'aan tana masgida salaanne tarkaanfii cululuqaa Rabbiin irra fudhatee dirra salaatu nu dhorke. Waan takka ta'e tokko laala, amma jirra kun korabittinne isaa dirree iidaati. Amma immoo Rabbiin gaa komaandi poostiidhaan fidee har'a masgida waliin nu qabe, masgida salaa masgida keessa jirraame waan ta'eef, amma inshaallah waan takka takka waan ta'e iidoo wal gaafanneenneeti. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Baga Rabbiidhaan si gahe. Walumaanuu warra bara hedduudha, Rabbi nu haa godhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wabaada salaam. Eegee isinirra salaamannee, obboleeyyan keenya. Guyyaan har'aa akkuma beekamu guyyaa nuuf darajaa guddaa qabu, guyyaa sadarkaa guddaa qabu, guyyaa Rabbiin litukabbirallah alaa maa hadaakum wala'allakum tashkuruuna jee Rabbii keenya galatoonfannaa. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maaliif jennaan guyyaan kun maqaa kiyya hin beekan isa isaan Hin beekan, eenyu akka beekan. Akkasi. Beekan illee nuti irraanfanne, roobni roobe. Ta'uun ni mala, isin irraanfachiisu ni mala. Kana maqaan kiyyaa akkuma beeytanitti, akkuma laaltanii nagartanitti, an Ibsaa Adinaaniin jedhama. Barataa diin al islaamiin jedhama. Asumaan du'aa naa godhaa jechuu isinirra barbaade, akka Rabbiin aalimul allaamaa nu godhu, daa'ii addunyaa akka nu godhu isinirra kadhaa. Guyyaa har'aan tanaa kana keessa nu yaadadhaan dhaamsa kiyya ta'a jechuudha. Kanaaf guyyaan har'aa guyyaa kabajaa, guyyaa nu bira sadarkaa qabu, guyyaanii fi Muhammad biratti illee sallallahu alaihi wasallam sadarkaa qabu, guyyaa Iidal Fixrii hijiraa 1444iitiin baga isin gaheen ja'a. Obboleeyyan keenya kan Islaamaa, warra gammachuu, warra barana hamdii, warra bara dhufu abdiidha, Rabbi nu haa godhuun isiniin jaa. Ani inni har'aa na gammachiisaa, akkaan na gammachiisaa, waan hin jiruun beeku. Shukran, galatoomaa, galatoomaa. Insha Allah kanatti aanutti hin dabarsa jechuudha. Baarakallah fiika. Iida nuskiiluma takkaan ibsite akkanuma gaggabaabsinee ibsuudhaan wayyaadha. Maaliif jennaan, qabbantillee akkuma nama korkor godhu jirti waan ta'eef, mee amma isheetti jettu qishaan farra qaba kanatti hin kenna. Awwa, eenyu? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa, duraan dursee Rabbiin ciida gammachuudhaa kan hijiraa 1444dhaatiin nu ga'uudhaaf alhamdulillahi rabbil aalamiini. Akkasuma Rabbiin har'aan tana gammachuu meeqa walitti nuuf qabe. Takka gammachuu iidaati. Lammaffaa akkasuma ammaasis gammachuu guyyaa jummaati. Kan sadaffaa ammaasis rooba keessa harkannee, roobni sababaa rizqii irraayi. Akkasuma ammaasis waan kadhachaa baanes guyyaanii fi halkan yookaan keessa harkannee jechuudha. Saniifuu mee alhamdulillahi rabbil aalamiin. Duba iida kana iida gammachuu Rabbi nuuf haa taasisu. Kan milkii Rabbi nuuf haa taasisu. Kasii kan keessa umrii dheerannu Rabbi nuuf haa taasisu. Kan keessa waan dhabne argannu Rabbi nuuf haa taasisu. Obboleeyyan kiyya, na booda nama hedduudhaatu jira waan ta'eef, gara obboleessa kiyyaatiin isin dabarsaa jechuudha. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير. Baga iida bara 1444ffaa nagaan geessaniin isiniin jaa. Anis maqaan kiyyaas Mujaahid Idrisiin jaama, barataa diin Islaam inshaallah. Akkasitti guyyaan kun guyyaa gammachuudhaati. Guyyaa akkuma na dura dubbatame guyyaa iida keetti, guyyaa iida guddaa, iida amataa, iida torbaanii, akkasuma ammaas rooba duraan hawwaa fi turre kan biitii biraalleen akkasitti irraa dheebattee amata meeqonte jechaa turte ka keessatti harkanne. Alhamdulillah, warra baranaa kan bareeddu Rabbi nu haa godhu. أسعد الله أيامكم ولياليكم وغفر ذنوبكم وعفى عنكم ورزق حياة أهل الإيمان ووهب دوام النعمة وشمول الرحمة وسعة العيش وتمام العافية والفوز بالجنة والعتق من النار. سبحان ربك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bagattiin isin gee. Kaasii na daawwachu jiruu fi bakka biraatti na daawwachu jirulleen bagattiin isin gee. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال isiniin jecha. Guyyaan har'aa guyyaa iidaatii bara 1444ffaa. Maqaa kiyya dhiiseetiin bira kutee. I'm sorry. An barataa Afandii Usmaaniin jaama. Asumaan du'aa kanaa gootaniin isinirra barbaada. Akka Rabbiin bakka guddoodhaan na ga'u. Inshaa Allah har'a guyyaan har'aa guyyaa gammachuuti, guyyaa iidaati. Guyyaa gammachuu sadiitu keessa waliin nu qabame har'a alhamdulillaahi. Iida guddaa iida alfixriitii fi ammas ta'uu wajjin guyyaan kun guyyaa jimmataati, iida torbaaniiti. Ammaasis akkasuma wajjin rooba duraan kadhachaa turre akka dirree baaneen dirree irraa masjiida nu deebisee masjiida ganda abarnuus kan jedhamutti salaatu jirra irra. Har'a salaannee amma iidarraa baane bagatti geessaniin isiniin jaa walumaanuu bagatti hin geenye. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ammallee dhufe isin waan isin gaafachuu taa'u erganaadha inshaallah akkanatti hin taane inshaallah ammallee sagantaa warra as jiru kana guutuu isaanii ganaan hanqalii dhibba dhibba irraa fudhachuu ta'a. Safaaxaan hin jirtu bilaashitti rabbi roobe roobe ganaan si kanna qoy abshir ganaadhaan si gaafadha. Iidda tana mee akkamiin laaltaati Abdulaziz? Siiga amma sagantaa Iida kana alhamdulillah rabbiin iida kanaan nu gahuudhaaf dura galata galchuu qabna. Guyyaa iidaa kanaan akka bareedutti ilaala. Iida kana asiin nu gahuun galata rabbii eega taatee boodatti muslimtoonni hundinuu guyyaan kun guyyaa addaati isaaniif. Saniif guyyaanii fi guyyaa fixrii illee keessa baatee rakkataa cinaadhaas itti dhaabbannu guyyaa kana guyyaa muslimtoonni hundi wal cinaa dhaabbatu jedhee yaada. Baarakallahu fiik. Hayyee. Hayyee Iid Mubaarak jecha ammallee ammallee itti aansine eenyu gootoo maqaan kee? Himi haa. Eh? Bilaalii Iid Mubaarak jea. Iid Mubaarak jea. Abbaat. Inshallah sagantaan keenya gaa nama xiqqaa guddaa qal'aa furdaa illee of keessa tammachiiftee jirti kaaree dan qabne warra iskiriinii akka kiyyaa kanaa fi akkasumallee ka qabu ni jijjira. Ittaan sun ammallee kun mee gurbaa kanatti hin kennu mataa dhahaa godhee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak. Akkanatti. Aya, Eid Mubarak. Kullu aami wa antum bikhairin. Uftummaa muslimaatu bakkuma jirtan marattu baga guyyaa iida alfixriitiin rabbi isin ga'e jechaa iida baranaa kan bara hedduu rabbi isin haa godhu. Akkasitti obboleeyyan kiyya ka biyya adda addaa jirtan hundanuu Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Riyaadii atis Eid Mubarak. Obboleessa kiyya afandi keenya ka Keeniyaa jiruunis magaalaa Naayiroobii Eid Mubarak asumaan. Eid Mubarak isin hundinuu. Iid Mubaarak isiniin jechaa baga rabbiin guyyaa har'aan tanaa kanaan ittiin nu ga'e an ammoo gammachuu guyyaa har'aan tanaa kana hedduun gammade akkaan itti ibsadhu waan beeku saniifuu gammachuu guddaan nu dhagahame kun alhamdulillaahi rabbiin rahmataas nuu kenne hogguu duraa akkumatti barcaan kutannuu yaada nutti taate kun ammanis alhamdulillaahi aduudhaas nuu bane galanni rabbiif haa ta'u jechaa gama gurbaa saabdiin isin dabarsa. Anilleen akkasuma Iid Mubaarak jechuudhaan barbaada. Musliimoonni bakka jirtan hundattuu baga Rabbiin isiniin gahe, baga gammannee, baga gammaddan. Eid Mubarak taqabbal Allahu minna wa minkum saalihal a'maal.